والجويسو عمل عقول النور سين جالت أهم بجسنا فين كمان دفاتي لبو فكر يا دغاير نما كوما لما بدي لما ندعوة تجرا أرى دماشي تنكالي غير دواجة جسنا ريبورتي جرتي ومثلا الروان كنا أبلس كنا كاتا يسي أسنجة كنا سينا فيه مجرى سجله أي فوري تو قرب بيها بلّي سونا بلّي سكانه وين ما ندرس كده يشوف سكورة دي فما أنك جرو لبو والله قرنا قبة تجزية دي برتي برو يلا ديم دمال قرو دماشي لفرن دين تسلا كفور أيو ساعة الدم يفر فوسطان جرو دمال صورة مسي فوسطاول إندي دماشي لفر إنجا أو دماشي أو بليتي كالي غاري يجتو يجيسي دالمشي أولاد دبر أو بليتي أوكي شيء بليتي لكنو بقى ربي لما كده لقى ربي فاتشة كنا amazing hedusi hedus ragamade jira akka kufaniti male akka dabbataniti nafani baga isisani le fute sadarka kanan baka gudda kanan gete lugar rabbi hedus ra obbe jira amalle baka isin jirtu baka isin gete tille akasmati jajjabe isin bira dabbatu dubartiin amana da wallahi heddu akka wana gote ti gammade jira jechura garu odo bira fidde kana cala ka gammadu abdi kaba tana wakta matabiyan kala karina dabate kula kawin isin waan beeku qabdan namni zamana namni beekta saayidin inni yaadu nama tokko gaafa walitti dhufan already bifa jaalalaa saniyyoon taane gara biraatiin bar karaa dheeraa waliin deemuu danda'ani si galee hatamma diyaaspooraan tokko si jaalatee already jaalala yoo walitti qabaachuu baattan gara obbolummaatiin gara waan biraatiin si faana deemuu hin danda'u yoo ta'e faayidaa hin qabu jechuudha si galee nama jechuun immoo saayidii takka qofa kan qabatee nama faana deemuu miti saayidii baay'ee jira mircaa baay'ee jira karaa waliin dhaabatan karaa baay'ee jira karaan obbolummaa immoo karaa waa hunda caalasi galee jaalala zamana kanaa kan torbaan takka wal jaalatanii 15 booda walii kan argaa hin jirru bultiinoo isa gam argaa hin jirru hunda isaatu haadha baatee kana waan ta'eef jaalala obbolummaa wanti ati jette aynaa onaa gala maaliif jennaan dhugam osoo amma fuutee bira fiddee meebi ati haalli hojii achi mijeessuu fiduu dandeetta Oromoon ammoo beektaa cinaachuma tokko carra ciiftee yaada sirriiti dhugaa rabbii hedduu sirraa fuudhee yaada lagattuu haa hojjetattu thank you dhugaa rabbii akka waan anaa taatetti gammadee irra caalaa. Beekamaa tabaatee beekama hunda kennaa yoo waan na dandeenyu akkasitti waan qabaannee osoo hin taane yaadumaan qalbii qulqulluu yoo walii yaadne silaa har'a eessa wal geessina hundi kennayyuu kanaafuu waan guddaa ta'ee miti qabaateetis miti namummaa fi waama keessa namaatti uumamuutu jasta namni kan dubbatu hundi beekaadha miti kan dhusu hundis wallaalaadha miti beekta namni zamana kana beekamtii beekumsaan alaa qaba baay'een just yoo garuu walii yaadnee wal bira dhaabanne waan baay'ee wal gargaaruu dandeenya kana waan dhikkoo kanaa miti isiin tun immoo fakkeenya shamara baay'ee taati shamara cimtuudha qulqulluudha kan akka isii sappoorti godhuu ka bira dhaabadhee waan danda'uun nama sitti kadhadhee ofiillee waan danda'uun bira akka dhaabatu na godhe garaa qulqullummaa isiiti. Awwatii seenata isa isii duriisan wallahi jara na fakkaatti because waan dhokfattu hijiban beektu soban beektu waan zamanaa kanan beektu sii galee naturally hawwatii teenya kan duriisan agarte isa san just of keessatti mucayyoo san keessa arga wanneen ani isii jala yeroo deemee hunda deemee intini jedhuuf already kanaafuu alhamdulillah wanni ani sammuu biyya keessa seefu godhadhee ni godha galmaan ni gaha jedhee haga takka naan milkaa'ee jira garuu ammas bakka hin geenne rabbi isii bakka naa geessu haga takka immoo yoo narraa qoodaman natti tola osoo ammarraa kaastanii immoo waa'ee isii xiqqoo narraa qoodamtanii Oromoon hundi ani Oromummaa akkuma namaatitti waan danda'uun haga intini jedhe isinis waan amma booda isinis jireenya qabdi anis jireenya qabaa waan dandeettaniif jajjabeessuudhaan dalagaa irratti fokas akka yookaan dhimma jaalalaa jinni kana keessaa baatee alaamaatti qalbii ofii dabsattu waan dandeettanii yoo nama dhaabattee amma boodaan isii sappoorti gootan baay'ee natti tola kana yoo isiniin jedhu immoo dhibbaan dhibbatti anamma akkas jedhee karaa irra dhiisaa osoo hin taane garuu akka duraa sana osoo hin taane mishinii fi sammuu biyya keessa wanni yaade hanga sa'aatii amma itti jiru kana ture sunnaa milkaa'eera alhamdulillah waan amma boodaa garuu diqqoo yoo narraa qoodamtan obboloota kiyya isiniin jedha asumaan
kan madam siya ang berapa. Amma sinu ni dalagatti yoo achi deemtee hinjettanii hojjetatti wanni siidhaan nama walii lallaaqattee wanna jettuun jiru eega biyya arabaa seentee hinjette waan nan dalagama sirratti honna jechuudha. Achuma irratti akka fokas gootee jettu atis bira dhaabbadhu akkuma duraanii sanii jajjabeessi qaama biraa itti honna hin jedhini. Kana booda maqaallee jalaallee waa hundi jalaallee baateef tan jedhee yaadaani. Kun siidhaa already. Ilma namaatiif illee miti laali. Ada faadhiya namni yeroo ammaa beektaa baay'inni parsantiin 75 ekileedhaaf namaaf maaliif jedheeti waan wayiis kana maa godhu waan wayiis kana bira dhaabatu suni faayidaa takka hin qabu sii galee rabbiif jecha gaafa goote namni waan fedhe si naa jedhu waan fedhe naa jedhu already uummata akka waan inni sirraa harkisu hin jiru wanni inni sii dabalu hin jiru garuu gaafa ati rabbi bira qabattee waan wayii namaaf taate karaan sii banama beektaa karaa milkii karaan ati hin beekne meeqatu sii banama kana waan ta'eef ilma namaaf osoo hin taane waan sammuu kiyya hime san galmaan ga'u kiyyatu na gammachiise malee ilmi namaa akkana naan jedha mucayyoon tuyyuu akkana taate akkana naan jedha ammas dhuma sii hin beekne gatii ta'eef san murteessuu hin danda'u sii galee waan dirqama gaafa isii arge jireenya isiin keessa turte san argerraa kaasee murteeffadhe san galmaan gaadhe malee jireenya isii galmaan hin geenne kanaafuu namni yeroo ammaa gafama nama godhaa miree abbaa tokko tokkosaa kanaafuu itti jabee isaanii achirratti sappoortii godhaanii akka irraa fayyadaman ijoollee miidiyaa gurguddaa qabdan laayifii isiin beektanii akka namni irraa fayyadamu push godhaanii kanumaa yoo wal gargaarsi kana caaleen jiru si jedhaa dhabaatee biyya. Anis gahee kiyya yoo baadhe gaheen nama biraa immoo already akka isiin oomisha qabdu san irraa fayyadaman waan isiin dalagdu kana dhaqee akka namni irraa fayyadamu gochuudha. Gaheen nama biraa jecha gaheen Oromoo biraa. Kana waan ta'eef ani gahee akka mucaa akka dhuunfaa kiyyaatti yaada sammuu kiyya yaada galmaan gaadhe yoon jedhu bakkaan gahee osoo hin taane waan yaade san godhadhee jira waan achirraa hafu immoo waan dandeenyu sappoortii wal gochuu hin dandeenya wal guddisuu hin dandeenya mucayyoo tana immoo moodeelaa fi fakkeenya shamarran baay'ee gochuu hin dandeenya isinii galee osoo wal bira dhaabannee akkas isiniin jedha asitti isinitti illee dheeresse naantee haasaa illee baay'ee inaasa hundee bullee na of kolcha akkuma beeku godha akkuma beeku haasaa illee kana ooltii ada baate gara mana kan bachifte akkasitti sila gide akkamitti moodelisti si sanat talchiisa dhiifte biraa fiddaati gara ati inuma ruuzi maguuri ati taa'i ruuza nyaataama si jala saalfadhe anke nama rabbi naa kenne malee akka amma namni akkatti dadhaabee deemu kana wallaahi hin fedhu gajjada deemu naa wayyan akkatti barakat akka waan akkatti deemu maa akkatti deemu gogeen maraataadhaan akka moodelisti dabaraate amma jechuun addunyaatti dorgamuu qabdaa baru hin fedhu akkanuma deemu naa wayya ani maal ta'e beekta akkanan deemin akkas dhaggeetiin akkas hin dhaabatu maal abbuu maa sun gahee guddaan gajjade haadha baate duudaan dhaabadhee deemu naa wayya si jala saalfadhe wallaahi akka jiru shisma dumaashii Dubaay geeggeessuudhaan meeqatti fittan kooyi kuma dibba Fedhii viizaa deemte dumaashiin bara akkasuma buleetiin jedha akka smaartiin qaaliin takka kan na bira dhaabattee jirti beektaa baay'ee. Dr. Mariam. Dr. Mariam. Fedhii viizaa deemte isiin malee wanni hin deemne xalabaat hin deemne orderii hin deemne. Dr. Mariamiin tun baay'isawwee namni beekta yoo jiraattan dhiyoo tan mallaqni jalaa nyaatamee akkasii mallaqni jalaa nyaatamee exactly baganaa beekta. Yakkiisa jechuudha baay'ee keessaa wajjin rakkataa keessaa waliin cannaqamaa imimmaa waliin turuurrataa ture mallaqa yoo xiqqaate dirhama Dubaay 10,000 maqaa hiqaamaatiin jalaa nyaatanii dubartoonni hedduun fakkeenya akka fudhattan abdii isinii qaba maaliif jennaan mallaqni 10,000 Dubaay irraa nyaatamee abdii hin kutanne viizaa isii jechuudha karaa biraatiin jechuudha. Arran kana seenuu viizaa nama itti abba meedaa jiruu duniyaa sana laala mee itti bilbiline. Waraqata isii karaa biraatiin sirreeffattee hadda deebitee nama birootiifuu sagalee ta'uu nama birootiif gargaaruu jechuudha. Dubartoonni keenya yeroo baay'ee waan akkasii gochuu qabna isinii galee waan akkasii keessatti yaaduu qabna jechuudha. Dubbira tarree namaaf ta'uu qabna malee bakka kufnetti hafuu hin qabnu. Dhugaa rabbii hedduu irra gudde Dr. Mariam hiriyyaa tiyya nama keessaanis dubbisee wajjin haasa'u waa hedduu godhuufi dandeetti isii bira taanaan seerima inshaallah. Inshaallah san irratti oomisha isii irratti akka isii jabeessan oomisha isiin dalagdu san hin beektaa miire lubbuun illee nama smaartiidha dalagaa onlaayinaa sirriitti abdiin illee olaanas jira inni illee dalagaa san dalagaa.
Rencaafi godhanii akka jabeessan online irraan isaatti gara rapportii Ay, kan. akkam sila. Okay. Kara jalan tak jalan. Kara kana syampuran banyak tas, masyaallah. Warraati Nah, wallahi. balik dah. Goota ija barbadaati abdii koo wallaa duddi koo siifaatitu. Kana shan ada sih, kana shan. Susi gak, susi sih. Goota ija barbadaa jechuun sii bar anaa kee habiibi. Ah, nah jalan. Sambil ke sana nabil bilnya wasima. Maana himu. Adele. Marati lubbuudha barri edeen gadda viidiyoo kee duwiti naa godhe naa yoo san fidde duwiti naa goote akka waan mallaqa san hunda ofii keetii naa kenniteeti gammadee abdii dhugaa rabbii. Because namni an jaaladhu tokko waa jedheeni waan sayyoo naa godhe dhugaa rabbii hedduu gammade. Akka waan mallaqa san hundaati naa kenniteeti gammade. Wallaahu rabbul kaabaa. Siga erbu. Guyyaa sadiitu hafe amma guyyaa sadii qofa hafe kuma 14 kuma akkasii hanqata. Mara sana itu gutara kau beri siakan mau bilang tuh. Laa walii galtee waan mallatteessineen kaa. Entah aja cuy,